Namni jiru narga waan seenaan katabu kitabittaan kobaa nurratum nan qabu biyyoonni guddataan harka keessaa qabu waltaan fakkaate mataa kan nu qabu hawaasa wayyaabaa bakka guddaa qabu akkan ni faca'ee biyya isaatti dhabu didiyaarraan nu gahee rabbiin humna qabu waan kan nama qabu inni nurraa qabu Wanga namakabu, inenura kabu, danda da wanda dabu, onuha kabu rabbine, ayatele konu jayi, gargar sakitini. Nurkatabde jubini o walka gabarne, osoman turkomin moha moha manne, akakubne peinani kana yadane, bakate dabamne ofim barbadane.